Ana hawwee dhabe keessaa hoo jiraatee, Ramadaan yeroo hundumaa yeroo argu osoo abbaa manaa wajjin dabarsee kan jedhu jechuudha. Kanaaf. አልሐምዱሊላህ አልሐምዱሊላህ፣ አላህ አለን፣ ሳንናገር የሚረዳን፣ የልባችንን የሚያውቅልን፣ በእያንዳንዱ ህመማችን አጅርን የሚጽፍልን ጌታ አላህ አለን። Surprise qabdaa? Amaali duruunfadhu? Amaali? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofa kabajamtoota keenya, hundi keessanuu akkamiin nagaa qabdanii jirra jirtu isiniin jecha, sa'aatii kun sa'aatii afxirri ga'u xiqqishumatti hafe jechuudha. Akkamiin nagaa qabdanii jirtanii? Ramadaanni maal fakkaata? Nuti bira homaa hin jiru, wallahi bareedaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanna hundaafuu, wanna maraafuu alhamdulillahumatu dursa jechuudha. Sagalee waliin dhagaman, nurra mana ijaaru jira waan ta'eef. Akkasii Ramadaanni maal fakkaatameen isin bira maal fakkaatameen? Nuti bira homaa hin jiru wallahi. Hadha immoo baqa alhamdulillah kan jiru hin qabu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanaafuu warri amantii musliimaa, warri na beektanis warri na hin beekne, hunduma keessan, hundummaan keessanuu afurinallah isiniin jedha. Haadha Roozaan kun haadha kophaa isii, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akkan je'ee rabbii kiyya galatatti galfadhu hin jiru. Waggaa kana Ramadaana keessa sirriidha, yeroo jalqaba nama jaalladhuu fi warra kabajuu wajjin ture. Alhamdulillahi rabbil alamin, hadha immoo achirraanuu deemeetiniinu waa hedduu na qunnamee ture. San keessaallee bahee as gaheetiin hin jira. Warri rakkinna akka kiyyaa yeroo hedduu quuqama qabdan, hunduma keessanuu sabra, wanni isin dhufe hundattuu alhamdulillah jaa dabarfadhaa isiniin jecha. Waan isin ajaa'ibu keessaa, ani jireenya kiyya keessatti yeroo baay'ee maatii kiyya wajjin illee soomanii jira. Yeroo baay'ee kophaa kiyya illee soomanii jira. Garuu wanti na dhibu wayii yoo jiraate, wallaahi wabillaahi, dhugaa yoo isinitti himee, guyyaa kanallee kaleellee bu'aa ture. Kophaa kiyya ta'a hedduu takka bu'aa ture. Maal hawaa ture beekanii? Yeroo namni abbaa manaatii fi ilmaan isaanii wajjin soomanaa, yeroo kanatti wal qabatanii soomanii soomana waliin dabarsanii hedduu takkan hawaa. Duraanii ummaatiyya yeroo abbaan kenna bira hin jirre, ummaatiyya yeroo isin sooma hiikaa hunda kophaa isii deemtu hedduu takka nutti dhagahama. Ni boossii, kushiinaa teettee boossii ummaan tiyyatuun jechuudha beektanii. Maaliif akka hin jirami? Abbaan kenna waan nu bira hin jirreef. Abbaan kee ana xiqqishuu na biraa kuta jechuudha. Ana xiqqishuu jechuun maqaa xiqqoo na biraa kuta waan ta'eef, yeroo abbaan kee deemullee hin beeku. Abbaan kiyyallee erguma argin beeka malee kana na argate jechuudha. Kana guddise akaakayyuu kootiyya. Kaza bu'aa turre jechuudha. Hedduu takka ilaallee bakka ummaan tiyyatuun gara nu nyaataa turte. Hadha ammootiyyuu yeroon of beekee, yeroo hanga nagahee hireen tiyya silaa dhabdetti, abbaa manaa wajjin yeroo takka, nama hunda gaafa ilaalu, abbaa manaa wajjin, osoo abbaa manaa wajjin soomanii, ilmaan ofii qabaatanii, ilmaan ofii abbaa manaa wajjin soomanii hedduu takka namatti tola. Wanni ana hawwee dhabe keessaa hoo jiraate, Ramadaan yeroo hundumaa yeroo argu osoo abbaa manaa wajjin dabarsee kan jedhu jechuudha. Kanaaf guyyaan kun guyyaa soomana jalqabaati, guyyaa gammachuuti, bu'uun qabu. Alhamdulillah. Maatii kiyya biratti soomuu ni danda'a, garuu ammoo hin jiraam. Yeroo takka takka isinitti dhagahamu, wanni tokko isinitti mul'achuun jireenya keessan keessa isinitti dhagahamu ni jira. Akkasii fayyaa qabaatanii sa'aatii kanaanuu gahanii waggaa kanaa dabarsuun, sa'aatii kana dabarsuun, alhamdulillahi rabbil alamin. Meeqattuu haadha isaanii dhabanii, haadha keessan dhabdanii, abbaa keessan dhabdanii, obboleessa keessan, ilmoo ofii dhabanii, waa hedduu jiraata, garuu sirriidha numatti namatti dhagahama. Mishee alhamdulillahi rabbil alamin, rabbii kiyya galanni haa gayu. Akkasumaan dhama gara sa'aadaa deemu deema. Isinillee akkuma argitan abbaa manaa argattee jirti, garuu an hadha isii biratti lulluuqachuuf hin deemu. Wallaa waan isin ajaa'ibu, manni wanta akka asila mana jijjiirachuuf hin deema waan ta'eef, mana qalama waan takka hin dibne, waan takka hin sanne, mana biraa jijjiirachuuf hin deema inshaallah. Jechuun mana biraa baay'ee bakka ani jiraame akkuma wayii wayii, wallaahi laaziim, wallaahi laaziim, gammachuu maatii hunda wajjin osoo soomananii. Namni tokko tokko ala iyyuu taa'ee osoo ala jira biyya jiraadhe jaami akka biyya keessa jiru hedduu takka wanti nama dhagamu hedduudha. Alhamdulillah. Ammishii ammishii alhamdulillah, wallahi laaziim, alhamdulillah rabbil alamin. ከዛ hadha saadaa bira deemuuf hin deema. An dhuguma bakka ni jiraa miti. Osoo abbaa manaa fi ilmaan maatii kiyya hunda wajjin bakka takkatti qabee natti tola. Kanaafuu edallee garuu kophaa hin qabne saadaa wajjiidhaani. Saadaa wajjiin obbolollee ni jenne garuu hedduu. Amma Rabbiin hirmatii naa dabsee hireetii alhamdulillah an namatti dabee beekuu hireetii naa dabee naa dabee dabeessa kana bilaasha kan maqaa fuudhe kana guyyaa takka abbaa manaa wajjin dabarsee hin beeku. Akkasii dhuguma meeqaa imimmaan ofirraa haqee deebi'a. Amma fuula ofirraa haqee amma imimmaan ofirraa daragee dhufe. Akkasuma haadha immoo saadaa waadaa walii galii turre. Guyyaa jalqabaa guyyaa kaan ammoo wal bira soomannaa wal bira lulluqannaa jennee ture. Ani immoo yoo rabbiin naa laaffise homa qaburraa shiroo ta'ellee homa ta'ellee homa nyaadhurraa maa bakka hin jirame shorbaan taane alatti miskiina wajjin dabarsuu barbaada. Qophii miskiinaa ala nama tataa'u beelaa hedduu jira. Isaan yoo danda'e nima itti godha jedhee yaadu jira. Kanaafuu du'aa naa godha. Waan qaburra shiroo waan taane asinan dirqama qalee yookiin sagagalee yaachisa osoo hin taane amantii kamiraa'uu eegi rakkataan beelaa ka amantii musliimaa kiristaanaa jiru hunda beelaa karaarra jira, hundumaa xixiqqoo ijoollee meeqattu karaarra jira, ka dheebotan kan irra jigaa hedduu jira. Saniin bira dhaabbachuuf waan qabu jechuun homaa manaa qabu. Foon naamni akkas miti hin danda'u. Homa dandeettii yaa sharbaalee waan taane garatti isaanii takka takka waliin dhuga yaadu jira. Kanaaf rabbi si haa laaffisu naan jaaltu wayii naa godha. Haadha sa'aadaa mootu kennaa wayii fiduuf hin deema. Kennaan kun maal jechuun keessan hin oolamu. Kennaa qabadhee sa'aadaa kennaa wayii fidee fi bira dhaquuf hin deema. Maal jechuun keessan hin oolamu. Inshaallah waan kanallee waan guddaa miti ni jira miti akka maastika fa'aa ta'uus danda'a. Waa hedduu ta'uu danda'a. Kanaafuu hanga xumuraan lafaan tura amma deemuuf hin deema. Kun uffadhee yeroo ji'u jalqaba osoo sa'aadaa inni kun hin bareedaan addisiidha. Alhamdulillah rabbil alamin MMC. Wallaahi laazim osoo waggaa kaanoo ittiyyuu hin deebine, osoo umriin kanaanuu waggaa dhufuutti hin deebine, osoo akka gaafa badee biyyaa bahee sanitti osoo makiinaan tokko na dhahee osoo waan tokko ta'ee du'eyyuu ittiin hin ga'u jechuudha amma bara kana. Ammaaf ammoo alhamdulillahi rabbil aalamiin garuu waalee dhabee miti ni jira miti ree wanna qabdan waa hunda fayyaalee ni qabu wallah alhamdulillah garuu ammoo waatu nama biraa hanqata. Kanaaf ammoo waan biraa miti. Kanaaf wallaa waa hedduu wal si yaadachiise boo'ee an akkanuma bakka yeroo tokko tokko bakka hedduu waan mana dhagahamu. Namni hundi miidiyaarra dhuftee hin boo'in naan jaan, yoo miidiyaarra dhufee hin boo'in eenyutti hin boo'aree ishee yoo isinitti hin boo'in. Kanaaf saadaa nama hin boonna jennee gaafa kaanu saadaa walii galee walla hin boonna bakka hadha saa roozaa manna qabee naan jetti miti amma as dhufnee biizii wal godhuu dandeenya bakka takkatti shinti beekee dhaqee booyii fa'aa jedhanii beektanii wal bira teennee oomeen rakkoon maaliif ree ilmi namaa kun waa hedduu qaba. Keessattuu seenaan dabarse ilmi namaa jiru addunyaa irratti dabarsee jedhee yaadu waa hedduu, waa hedduu, waa hedduu. Waa hedduu wallah umrii kee waggaa 13 irraa qabee waa hedduu dabarse. Alhamdulillah rabbil alamin mishi. Kanaafuu hanga xumuraan afaan turaa, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Baay'ee. Saadaa bira deemuuf jechuudha, amma saadaa bira deemuuf kennaa na qabadhe deemaa fi jirullee. Kun wallah as keessa jira. Itoophiyaa keessatti feestaalli dhorkamee jira. Akkanuma qabadhee fi deemaatiin jira. Kanaafuu lulluuqqeen illee ga'uuf hin deemti. Inshaallah lulluuqqii irratti isii bira dhaqee wajjin wanni jenna. Bye. I love you sin jaalladha. Akkasii hordofaa kabajamtoota keenya nama safara isii ga'uuf hin deema. Wuuy awwaarri bismillah. Awwaarri ta dubbatanii miti. Amma mana isii deemuutti jira jechuudha. Maal ga'uuf hin deema. Seena alhamdulillah guyyaa jalqabaati waan takka hin goone. Akkasii kaamaraafuu hanga xumuraan dhufaa tura. Huccuullee baadiyyaa rabbii huccuun na sakaalee wallaa laazim. Kanaafuu hanga xumuraan afaan kaasni hin ja'a. Afara jira. Kun as gahee jira, as gahee jira. Barri ijoolleen irraa banee manni isii kunootii kuwaas mul'isa. Anaa bani fokkataa. Sii bani mee. Maal godhaa? Koseen. Maashaallah tabaarakallah wala mashaahimati. Baga nagahaan nu eeydanii maashaallah tabaarakallah viidiyoon kenna waraabamaa deema bakkuma gahe hundattuu. Viidiyoo waraabaa malee kan argite jedheeti. Eh wallahi. Si jaarsi kee waas jira wallaahi. Luka dhuka azaanni yaa. Azaananii haala luqannashi. Bismillah. Galatoome. Si azaananii kama dhugaa. Maashaallah tabaarakallah hedduu takka nama ja'a. Kun ammoo waa nyaannu isin hin jennaa. Reef tana bu'aa dhaqee dhufee yaa obboleettichi. Maal si gochise? Ofii qicachuun hin jiraa? Qooyi maal si gochise? Maal si gochise? Jaarsa dhaban na gochisa. Maa jaarsa akkuma har'aa nama. Baga alhamdulillah isin qara nagatte jaarsa fi hojiin wanni jechuu heddi. Baga rabbi irraa hambisa. Maa si gataree wallaahi wabillaa si gaturoo. Yaa baga irraa hambise rabbi. Maaltu beekama yoo inni dhufee mariyaan kakee kam goote? Inshallah irra dhufne. Akkasuma takka biyya kana ayyaana dhuunfa isin jecha. Haa nyaannu haa dhuynu Ramadaanni akkamii guyyaan har'aa nama waan dhiirti qabdee 29 deebisne. Naannoo dhugeen tubu tubu. Dhaqaala dhiisi kaatu akkana dhugan hin jenne. Inshaallah yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi gooftaa kiyyaa. Waggaa dhufu. Yaa Rabbi jaarsa kiyyaan asoomsisi wajjin asoomsisi yookiin wallaahi wabillaahi uf hin fedhu iyyuu bakka jiru tana. Wallahi si Wallaahi wabillaahi hin fedhu kan jedhan. Of hin boonchisu. Angoo dhaqee dhufee. Wallahi. Wallaahi. Abshir. Jijjiirama wanti marti. Fi jidduu sana nama jechuun waan sana asitti waan bulee sana jira. Waan bulee sana. Dura nyaadhu. Dura nyaadhu. Si surprise qabdaa? Hamaali duruunfadhu. Hamaali. Maasikaalee maal taane surprise Ishaayi. kun. Banadhu. Qooqa dura fokkataa. Tarsaa. Sooma raayyaa isaa tanuma arrabsitaa? Hayya banadhu. Bismillah yaa Rabbi waan khayrii godhi yaa Rabbi yaa Allah. Sanuu ammoo makaatee godhatte. Yaa Rabbi yaa waan khayrii godhi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah. Hayya tattabi qabeelee. Banadhu. Waaw. Habib kan kafirra baaste. Kiyya maal irraa baase qaba akka tokko nuyi ta'e yeroo jalqabaati. Galatoomii Habiba kiyya qalbii. Si amma godhadhu. Abbeeti godhadha. Wallahi. Wallahi billaa godhadhu mee. Amma godhadhaa ree? Haa godhadhu hordoftoota. Godhadhu. Obboleessi gammachuu xiqqishoon qabbaneeffadha beelli jira. Wallahi billaa xiqqishoon Saamusaa nyaadhu.